Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota fi kabajamtoota keenya jira jirtu isin jechaadha. Kunooti nuti waraanni sheekaa ni jirra jechuudha. Akkuma ilaalaa agartan kunooti gurbaan kun jechuudha nama jabaa Balloo fi Fandishee faan erganii jechuudha. Kunooti Fandishee fi Ballootu ni ergee jechuudha. Uummanni kun akkuma ilaaltan isaan inni asitti argaa jirtan kun warra basaastota basaastuu jechuudha. Duree raajuun faan leenjisuu turerraa isa tokko jechuudha. Kunooti har'aan tana mana kiraatiin barbaadde jechuudha. Isaa gibbii gartee nuti gibbii teenya dura isaa deddeemu jiru isumaa uraa waa laalu jiru jechuudha. Kunooti anaa fi sooreessaan sheekni mana keessa jira. Isaa barbaadu jiru dheenee qabnee finnee as keenya jechuudha. Yeroo as keenyu ginoo gizee gaafii nuti gaafannu wanni inni himu jechuudha. Akka mana kiraatiin barbaadu deemu jira jeeti nutti ergamee jechuudha. Bakka raajuun faan jiran barbaadi jaaniini Balloo fi Fandishee erganii jechuudha. Kunooti akkasitti isaa achi waa barbaadu jiru nuti dheenee qabnee finnee mana keessa keenyee asii gaafii gaafatu jira jechuudha. Itti aansee basaasonni warroottan fakkaattonni akka isaatti jechuudha hedduutu jira jechuudha. Warri kaanis akkanumatti bakka raajuun jiru barbaada deemu jiranii jeeti nutti himee jechuudha afaan isaatiini. Nuti Orom isin jechuudha hedduun keessan irra guddaan isin abdii sheekni jechuudha siirii dalagaa isinis walumaan dalaydanii akkanaa hamtuu dalaydanii akkam waan akkanaa yaaddanii jechuu jirtan jechuudha. Nuti hammeenya takka dalaguutti hin jiru jechuudha waan gama lubbuu teenya baasuun dhufu jiru jechuudha firraa deebisu jirra malee hamtuu gama biraa takka dalaguutti hin jiru jechuudha. Nama nu barbaade malee nuti nama hin barbaannu jechuudha. Alhamdulillah kun ogaa akkuma gartee obboleessa kiyya kun gartee amma asirratti isin jechaa jirtu kanatti jechuudha. Bara nuti gartee oomishni keenya alhamdulillah callaan keenya guddatee jira jechuudha. Alhamdulillah ijoolleen teenya ta gartee as hin ergines ta as hin ergines ta as hin ergines hundinuu jechuudha sassaabaa jirti jechuudha. Nuti gaa oomishni keenya booluma gartee itti naqafaatu gartee rakkisaa ta'e malee jechuudha. Wallaahi abbummaan fedhe gartee waan fedhe yoo dalagees wannummaan gartee nurraa taranii hin jiru jechuudha. Fakkaatota akka isaa kanaas boruus numa finna, dhalaadhaas numa finna jechuudha. Nuti qabnee hunda isaanii dhalaa fi dhiiraas jechuudha. Finneeti qixaanni isaanii tokko jechuudha. Eh? Isaan wallaahi gartee barbaree irra shin itti itti goonee isin gartee barbaree miti jechuudha. Nuti gaafa ni beekna waan itti goonuus ni beekna jechuudha. Garuu kana innee gartee nama gartee ibdaatu hin taanu jechuudha. Eh? Isallee arrata lillimee ni goonaa fi wulii deebi'eetuma gartee gartee nama makka dhaquutti Imaaraa teenya tanaan naanna'u ta'a jechuudha. Asirraa illee dhuma hin fagaatu. Haa kun arraan tana jechuudha. Shanshalanii gartee haan gartee raajuu irra jira. Kuni gartee akka raajuuti. Kana booda gaa isaa tokko gartee irraa gartee waan gartee inni dhufeef kana gartee gaa hadiyyaa isaaf kennine jechuudha. Fuuneeti mana dukkanaa san bira raajuu bira isaas geessina jechuudha. Dhalaanis haa dhuftu. Maallaqni dinagdee isaaniitti haa baatu. Garuu warruma baaseetu gartee itti hasaaruu ta'a malee nuti wannummaan takka ta nutti fidan numa hin jirtu. Fakkaataan akkasaa jechuudha. Reefuu tana gurbaan kun maal jechaa jira kunoo laal. Ani arraan tana qabameetiin jira. Isaan kanaaf deebiiti kunoo dawaa tanallee godhi jedhaniiti kiishana kaanii arganii jechaa jira jechuudha. Maallaqallee kunoo akkuma gartan kanatti maallaqni kunoo kana maallaqa kana jecha lubbuu isaa dhabaa jira jechuudha gurbaan kun jechuudha. Nuti garuu tanaa jecha lubbuu isaallee wanni hin goonu. Akkawaantii isaallee kunoo akka isii jirti akka laatanii garta kanatti laata akkawaantii isaa tana tamaalee irra bu'uuf. Garuu basaasummaadhaas eegaan eegalee waggaa shanii jechaa jira jechuudha. Maaliif kana gootaa jennaan jechuudha. Maallaqa kana gaanuu kannani nuti gaa dalagumaafuu tana qabna jechaa jira jechuudha. Nuti immoo wanni waan kana dalaynuuf kunoo ni gartan Oromoon akkama maallaqa wali kennitee jechuudha. Deebitee basaasummaadhaan warratti raawwachaa waan jirtuuf nuti nama fakkaataa akka isaa kana qabneeti hooggana jala oolchinee yoo taa'e taa'ee taa'uu baannaan akka inni gartee hin beekamnetti jechuudha fuunee liiftiidhaan gadi buufna jenneeti kanarratti hundeeffamni keenya dhaabbatee jira jechuudha. Ewa akka saniiti akkuma inni waa hunda isin himan kanatti inni jechuun dhufee jira mana kireeffadhe jee dhufee akkuma dhufetti Alaa agarree bara sanittuu kara biraatiin deema hulaa guddoo osoo hin ta'in kara biraatiin seenuuf deema na fakkaatti. Akkasi qabnee finne immoo amma walumaa galattuu maallaqni isarraa fuune kanaa fi kaanis yoo miskiinota kan yoo. Kana moo? Maallaqa kiyya miskiinaa kan itanii? Boss Maallaqa maallaqa kan kiyya bara. Ani amma fakkeenyaaf akka mataa kiyyaatti maallaqa kana. Waan naa dalagaadha kun. Us na dalagaadha. Na Isa eewa si dalagaadha. Maallaqa kana ammaan tana osuma inni argu nama yaamne osoo kannineef hojii. Dalagaa kiyya balleessitu ni birsi. Aboo si qaaneessa arra huccuutu irraa baafneeti qullaa as jiru si dhaabne moo afaan kan jajjiteus. Isa gabbisuu takka. Karaa dhiisee hoo. Nuus ta'u nuus. Dhiise dhiise dhiise. Amma asirratti yaaqin yookaan gabbisuu yookaan immoo isa wajjin amma Yaa yaa'ee maallaqa mana faayoo haa nu geessu. Karaa ganna gahaan. Bohaati. Busuu deemi huccuu isa qullaa irraa taati. La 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 la. Kana takka Ustee keessa hundeessu. Fudhadha akkaawuntiitti jala kan jirullee maallaqa. Duustami. Kalaas nagaa na dhiisa. Duustami. Hin dubbatu. Duustami. Hin dubbatu. Amma asirratti Dhalaan sanuu irraa tokko deemtan hogguchitti ma isin argasan maal godhaa jedhaniiti maallaqa isinitti kanneen isin argan boosin. Dhalaamu. Deema abdii basaas abdii barbaada isin argani. Akkuma jiru nu bariidha gaa. Abba sheeka barbaadaadha. Haalatti gartee bakka namni hin jirutti soddasa fa'aa dhaalchidhaan kana godhu jiru. Qoroo gartaniidha. Sii manaa gabboo ufaa. Erga isiniimi? Ani yeroo san silaa achitti isheen gabbee dawwalee fi himee fi haalaas makiinaan deemu jira. Asillee uskufe jechuudha. Sawaayina keessa yeroo kaasatti si buusa buusan eessa ati miilaan dhufte moo keessa nama guyyaa meeqa deemte maati Ati mana kan ni beektaa? Kana dura dhuftee jirta. Mana dhuftee sa'a meeqa deemte sa'a meeqa deemte maati bakka rahaa iddooti. Sa'a sadii. Sa'a sadii deemte. Rakkummaan amma gaa ati sa'a sadii makiinaan ooftee bakka sana Sheeka deemte. barbaadaadha. Namni nama ajjeesu wakati sa'a sadii guutuu deemu. Sheeka barbaadu jira gaa. Maallaqa kana gaa maallaqa kana. Isaami. Isa. Innoo kana ajjeesi gaa simatti jira iyyee. Yaani amma haqa Rabbiin isin na fidee Eh? kalaas dhiisaadhaa jee obboleen kiyya kaslaawwan akkasirra jiru illee ni dhaabu. Qoy amma mana faayoon nu geessa. Mana faayoon? Mana faayoon nu geessa. Ani jara telefoonaa wal beekna malee mana isaanii hin beekan. Kijibiin gaama ni beeku. Maatii isin hin geessu Rabbi jaa maallaqaas fudhadhaa. Ganaa waan akkanatti isin beeku na dhiisaa. Amma miti si dhiisuu si dhiifna. Isin Waan takka Oromoo qofa waan tokko qofa akka hin gootu feetu. Maal? Yookaan mana faayoo nu geessu yookaan fandishee fi balloo bakka jiran nu geessu yookaan immoo kasi fide kanatti bilbiltee amma yaamtee La. horna fuudheeteeni Dhageessaa. akka inni qabamu nu La godhu. mana faayoo geessin. Hadiyyuma waan si kadina fuutee dhibba achitti nu ni geessita. Nin geesse. Ni geessita. Nin geesse. Ni geessita. Eh. Nin Kan geesse. dubban ni geessita mi? Nin geesse. Eh? Isin maal Inni himtu yaani dhaqeetiin dhabeettaan malee na qabanis hin jettu. Nin jehuuni. Hin dubbatu. Eetun tana narra dhiisi. Hawa sheek akkamiin beektaa? Amma nuti hadiyyaa kannee fi waan nuti kanne fuudhee achi geessuu osoo hin taane beektaa? Maallaqa guddaa isaarraa nyaatee jiraami. Osoo achi hin geessine achii deebi'ee ammas hadiyyaa gurbaan kun boon qabu bakka maraa jiru geessu qaba. Yoo san goote maallaqni keetis siif deebi'a. Dhageessaa maallaqni kee hundinuu siif deebi'a. Ijaanna siif kannina yoo kana goote manuma faayoo nu barsiise yookaan immoo mana fajjii bakka isaan jiran nama tokko. Mana isaanii beeku. Mana faayoo irraa bar rakkoon hin jirtu. Mana faayoo rakkoon hin jirtu. Isa akkuma gartee amma firoon jeetti inni qabameetuma raajuu raajuu biraa taa'u. Raajuu gabbuu sun. Ammas guyyaa gartee isaa kana cafayidhan as baafneeti asitti dhimma cafaqina amma galee tokkuma tokkoon finneeti jechuudha. Malee kaameeraa duratti. Yoo ganaatti deebi'u na dhiisaa. Dhalaallee dhalaa qabuu qabdi boo. Ganaatti deebi'u na dhiisaa. Dhalaa jennee garaa dhalaa jennee garaa. Jennee gisee garaa laafne dhalaan dhufteet kan nuti garaa Inni laafne dhufu Inni jamman tana. Ol baasii qolitaa fira. Islimaa jifadhaa. Haa dhiisi. Kaadhu haa dhiisi. Wallahi sila ara isa kana fuunee barbareedhaan qaama isaa kana guututti ara guutu goonee jechuudha. Awwa isin Oromoodhaa akkamitti akkas na goota yaa. Nuti Oromoodha duuba ati ati Oromoodha. Ani maallaqa naa kana ni ganaatti deemu. Kanas qoy dakas buusneti safaatu jira inni dakas buusneti is takka ibidda sana. Kareessera keessa rabbi jaa. Mana gartee dhaabbataa ni beektami? Mana hidhaa Mana gartee kadhatan kadhatan beektami? Laa wallaahi ganaatti deemu sheeka sheeka. Fuuteeti dhaabbatatti raajuu guddaa dhaabbataa bulu. Dakas dooroo afuraffaa karaa gadi. Afuraffaa bulu afuraffaa bulu. Guyyaa tokko gisee inni achitti guyyaa tokko achi bullaani zaata akka achi ta'e inni fiifuu sirraa waan akkana godhatu kanas mana faayoon geessu yoo sun geessa gizuma takka achi geesse. Yaa sheeka. Wanni boo himtamoo himtamoo waan waan dhuftee fi waan hunda takka takkatti. Inni baraan gareemtu safaatu jira. Takka takkatti. Qo'a qo'a qo'a. Humna addaati arra tana butameeti jechuudha. Sheekaan barbaade je'eeti afaan leencaa bu'ee jira kunoo jechuudha. Namichi gartee leenca jedhanii gartee manaa baasan arraa tana kunoo adurree hanqateeti hantuutaa'uun kan baqatee baqatee jechuudha. Foddaan seenee kunoo arraa tana harka sheekaa jira jechuudha. Isa bara akkamitti Warroonni gartee sheekaa jaanii diba. Humnaanis ni ba'aa harkaa. Humnaan ba'a kun kanaan dura qaba. Jaanii diba. Ammaan tana fuula hin edi dakas buusuna. Dhageessa warroonni gartee abdii waa goona garee abdii waa goona jettanii gartee dhaadachaa jirtanii hundi keessanii jechuudha. Dhalaa fi dhiiraa fi guddaa fi xiqqaanis jechuudha. Kunoo karuma feetan kallattii feetan bobba'aati yoo isin hanga qaawwa lilmeetiin gartee seentanii waan gurguruu dandeessan. Nu dhiiraa isinii dhiiraa inumaa biyyuma tana isinii qabaa uwwisa isiniif dhibna. Sheeka fuula hin qabbuusun amma. Ol jii. Irraa fedhe asitti yeroo firoon hatu qalaqanneeti hadiyyaa Is gabbusna. Gabbusna. Hadiyyaa eegina biraa buduro hadiyyaa. Amma goo hojii beektu hojii. Laal gartee miti fakkaatota. Maqaan keenya hooti. Maqaan keenya. Eenyumaan keenya? Abdurrahmani. Abdurrahmaan. Abdurrahmani. Abdurrahmaan isa. Abdurrahmani isa. Abdurrahmaan jabaa. Jabaa uummanni isaan san keessaa jabaan isaan dubbatan sana. Yaani itti gaafatamaan basaasaa isa jechuudha. Armaan tanaan isin harka seene malee amma dura itti jiraachaa jirtu. Aboo dhagee. Takkaa namni hin qabne. Ismee sitii sitii. Garuu warra isheen. Kaartii qaba jechuudha. Okay. Okay. Dakatti qabamte kana dafi himi asirratti. Amma maaltu si dhaga'ama fakkeenya? Dafi kana irratti Ani isheen kun har'a waraanni ishee kun akkamiin na qabe jechuun natti dhaga'ama. Boo nuti sii miti miti yoo dhuftee nu bira hin dabartu miti hayyama keenyaan malee hin dabartu dhageessee. Yeroo lama eegatti nyaachaa ture garuu har'a boodaan dhiiseeti jira. Har'a nurratti fakkeenya godhu jechuudha. Nuti warra qilleensa keessa deemu akkuma inneetuma buusu. Sii miti. Si dhiisi kana Kana badee. qabdanii na hiitan eegumaa jedhameen farqii. Sii miti xayyaarri humna ta'e an gubbaan waan barru matuma galee. Hayyama keenyaan Hayyama malee keenya malatti. Hayyama keenya malatti. Aywa. Abdii ati isin barbaada jettanii gartee gatti dhaammatanii akka gartee teteetee shubbisaniis kunoo kana laata. Haatiyyatti argamu kana gartee. Abdii ati hiitee Yookiin akka mataa keessatti mureetti. Dhagee dhagee waan jedhe abdii ati hiitee fiddan Hiitee fiddanii. Hiiteeti fidde waraana. Hiitee fiddaa. Jedhanii maallaqa akkaawuntii irra naqanii. Yaani abdatanii itti gadhiisan. Amma isaan akkamitti seeguu jiran mee? Maal jedhan manni? Abdii dhiifii jedhan. Abdii Dhiifii duraara 10,000 sii dabarsina jedhanii. Khalaas. Amma waan naa dabarsina. Nama jabaa isaanii gartee. Isaan amma yaani sargii horii jiran dhiigisanii eeguu. Namichi kun gartee namichi irra gartee nu biratti agartamu jechuudha. Kun akkuma gartee dhagaa jirtan kanatti jechuudha. Namni kun humna gartee bobbaasaa gartee humna waraana gartee siyaasaa gartee isaan gartee ittiin bobbaasanii jechuudha. Jeneraala guddaa jechuudha bara. Jeneraala guddaa gartee namichi kun nyaatee nyaatee jechuudha. Boolla nyaachisanii jechuudha. Asirraa maallaqa qabatee har'aan tana gartee gaa hattuun gartee osoo hattuu jiran guyyaa gartee isin maarra geesse itti guutamamtee akkasii qabamtee jechuudha. Akkasanii damma haasaan dheerassin alatti. Dhageessanii har'a kunoo har'a akkasumatti qabameeti har'atti nafa horaa jeneraalichi gartee basaasaa nu harka jira jechuudha. Warreen gartee gaa tana booda gartee dhiyaatanii gartee nasiiba laaltan nasiibni keessan hin jiru. Kunoo abbaan guddaan keessan qabamee jira. Yaani urjii isaaniiti bara. Urjii isaanii qabamtee Urjii isaaniitu akkana ta'e. Kararaatis hariiraatis deemaati. Hararraa dhuftan firraa dachaati waan namaatiif firraa dachaa isaan hin jaa asirratti mata fe'ati waan gartee saayiba keeti dhaabbatu qaba. Dhaamsa gabaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri ittiin Salaam gabii jedhu. Biyyaa kuni har'aa boodaa waan akkanaa hin dalaginaa. Gahee gartee anuu dhufuu malee akkaan itti qaban beekuu eegumaa jedhameen arge. Gara sheekaa kanatti illee dhiyaatina hamtuu illee namatti hin dalaginaa anis hin Akkasanii amma gabbuusuu qabnaami. Amma Namni kenna buusinaa Fuula Aboo ilaa fuula mana Mana dhaana geessinaa haa wayi. Ittiin deebu jeeganaadhaan agalakkisaa nan gaariisinaa Ittiin deebu akkanaa dalagaa. Isin rabbiin beeytanii. Boo rabbi ma. Rabbi boo rabbi siin nutti himaati rabbi. Yaa akhi rabbi sodaadhaa kalaas rabbiin harka keessa na fidee minna ni dina. Ati qoy abshi abdii gartee sheekaa waa godhaa itteeti gartee ati urjii isaanii tokkoffaa qabameen beeku nama jabaa jaaniiti abdiis nama jabaadha jaanii itti si erganii mi qabi jaanii sii mitiiti chiitichee hayyama keenyaan malee nurra qubatu hin danda'u geesse laal ammaan tana karaa gabaabaa jechuudha arra booda waan akkanaatii fi waan akkana akkanaa ittiin deebi'a maarree maarree jechaa otu dhiisuu jechuudha nuti ati urjii isaanii tokkoffaa nama jabaa taate jecha bakka raajuu nuti wagartee achi si geessina Qaba. guyyaa tokko yoo guutte guyyaa godha Fuula hin amma. karaa gabaabaa alaaf. Mootiin maallaqa isaatis maallaqa isaa laala. Ni iyyaa si ilma. Deemin. Bas gadu. Deemin.